Muhammad dhageessee beektaa? Nabii. Harka mirgaa. Laala akkana harka tokkicha tokkichummaa Rabbiin agarsiisu jechuudha. Rabbiin tokkicha asii ol jira. Rabbiin inni nuti waaqessinu sun asii ol jira jechuu agarsiisa. Eeywa. Ashhadu na wajjin jedhi. Ashhadu. Xalhaa. Shabakaa isaati itti hin dhagayamu. Network naa dalaga. Ashhadu na wajjin jedhi. Ashaalu. Allaa. Allah. Ilaaha. Ilaah. Illallah. Illallah. Wa ashhadu. Wa ashaalu. Anna. Anna. Muhammadan. Muhammadan. Abdullahi. Abdullahi. Wa rasuluhu. Wa rasuluhu. Wa anna. Wa anna. Isa. Isa. Abdullahi. Abdullahi. Wa rasuluhu. Wa rasuluhu. Aywa, afaan Oromootiin waanuma kana na wajjin jette. Afaan Oromootiin hiika akka hiikuma na wajjin jettuuf sirriitti akkasiif galuudhaaf. Ani ragaan baha. Ani ragaan baha. Keessa kiyyaan dhugoomsee. Keessa kiyyaa dhugoomsee. Rabbi tokkicha malee. Rabbi tokkicha malee. Kan haqaan gabbaramu akka hin jirre. Kan haqaan gabbaramu akka hin jirre. Nabiyyiin Muhammadis. Nabiyyiin Muhammadis. Ergamaa Rabbiitii fi. Ergamaa Rabbiitii fi. Gabricha Rabbii akka ta'an. Garbicha Rabbii akka ta'an. Garbicha Rabbii akka ta'an. Keessa kiyyaan dhugoomsee. Keessa kiyyaa dhugoomsee. Ragaan baha. Ragaan baha. Iisaanis. Iisaanis. Yookiin Yesuus Kiristoos. Yookiin Yesuus Kiristoos. Ergamaa Rabbii kabajamaa fi. Ergamaa kabajamaa fi. Gabricha Rabbii malee. Garbicha Rabbii malee. Waaqa akka hin ta'in. Waaqa akka hin ta'in. Ilma Waaqni dhalchees akka hin ta'in. Ilma Waaqa dhalchees akka hin ta'in. Rabbiin ofii isaatii tokko qofa akka ta'e. Rabbiin ofii isaatii tokko qofa akka ta'e. Keessa kiyyaan dhugoomsee ragaan baha. Keessa kiyyaa dhugoomsee ragaan baha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil aalamiin, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Faaruun ka Rabbii keenyaati. Ka ibidda jalaa si bite.